Kana buya. Kan taklay ministeri kana mo oduma. Durgaafa namoota hojiirraa geggeessanii biiroodhuma keessa taa'anii xalayaa baaqee tokko barreessanii itti ergu. Amma kan taklay ministeri Dr. Abiyyi kun immoo adduma. Keekii faa konkolaataa keessa bakaawatee dhaqaadha. Innaa masagginaallee jedhee irratti barreesse. Kennaa faa kennee fi akkaataa isaa itti harka wal qabatanii jiran meelaala. Kennaa harkatti kennee fi keekii fuuldura kaa'etu innaa masagginaallee jedhee geggeesse. Namoota gurguddaa afur aangoo gurguddaa afurarraa kaasanii geggeessaniiru. Eessa akka isaan kaa'uuf deeman hin beeknu. Injiinar Taakkalaa Uumaa faa, Obbo Umar Useen faa, Aadde Dagmaawwit faa ammaaf aangoo irraa kaa'anii jiru. Tajaajila moonaa kennitaniif baay'ee galatoomaa ittiin jedhu xaqilaa ministeeriin keenya asumarraan ilaa xaqilaa ministeer waasin gaafachuu barbaanna injiinar Taakkalaa maaloo fuula keenya duraan fageessinaa. Injiinar Taakkalaa yeroo hundumaa sooshaal miidiyaa kana keessatti arguun jaalladha footoo saafaa viidiyoo saafaa warra biyya bulchaa jiran otoo hin taane Hooliwud istaarii wayii natti fakkaata 50 cents fa'aa faashinii adda addaa irratti agarta manatsariin inni uffatu tokkittiin saayyuu gara doolaarii 1000 meeqaati saa'itiin inni tokkittiin harkarraa qabu gara doolaarii 16,000 faadha. Kanaaf yeroo hundumaa sooshaal miidiyaa keessatti footoo isaa gaafa argaa deemtu istaayilii irraa baranna. Fuula keenya duraan fageessinaa injiinar Taakkalaa. Kunoo akkuma asirratti argaa jirtan immoo akka carraa ta'e kanaan dura waggaa akka har'aa kana qaayimas marii irratti waliin dhiyaatanii turan Aadde Dagmaawwitiif injiinar Taakkalaa Uumaa. Lamman isaanii miidiyaa tokko irratti dhiyaatanii waan baay'ee waliin haasa'anii haasaa isaan gaafa sana haasa'an keessa haasaa injiinar Taakkalee xixiqqoo tokkorraa wanti ilaallus jira. Gurguddaa namoota keenya sooshaal miidiyaa keessatti immoo waa barreessan argee waa taajjabe. Dr. Abiy Ahmed namoota quuqama Oromummaa qaban irraa aangoo fuudhaa jira. Oromoo waa godhuudhaaf deema. Oromoo irratti shira xaxuudhaaf deema. Oromiyaa waan jettu dhabamsiisuudhaaf waan deemuu fi namoota chaalenjii isa godhan aangoo irraa kaasaa jira. Kanaaf injiinar Taakkalee aangoo irraa kaasee injiinar Taakkaleen immoo nama sabboona quuqama Oromummaa qabuudha jedhanii warra barreessan argeen isaaniif gaaffii tokko fudhadhee dhufe. Yaa jara keenya injiinar Taakkaleedhaaf Dr. Abiy Ahmed har'a wal baranii. Warra waggaa meeqa waliin turanidha. Warra waggaa meeqa tiim lammaa keessatti garee tokko ta'anii waliin qabsaa'aa turanii har'a as ga'anidha. Bara TPLF sanarraa kaasanii. Har'a warra wal bare miti. Injiinar Taakkalee Uumaatiif sagalee ta'uun waan bira. Injiinar Taakkaleetiif dubbachuun waan bira. Garuu waan hin fakkaanne wal cinaa kaa'uun cubbuudha. Dr. Abiyyiitiif injiinar Taakkalee Uumaa har'a warra wal baran miti. Waggaa meeqa dura wal beeku. Injiinar Taakkalee Uumaa bakka amma hojii hojjetaa jiru kanarraa hojii biraattis jijjiiramuu danda'a yookiin sanaa gadi yookiin waan sanaa olitti deemuu danda'a. Hin beeknu. Garuu dursaniidhuma sababii inni Oromoo ta'eef, sababii inni sabboonaa ta'eef, sababii inni kana ta'eef achi kaafame jedhanii olola oofuun gaarii miti. Jarri kun anaaf isin caalaa wal beeku. Otoo nuti Dr. Abiyyi nama jedhamu hin beekin isaan kun lamman wal beeku. Otoo nuti injiinar Taakkalee nama jedhamu hin beekin jarri kun wal beeku. Dr. Abiyyiin bakka sanaa maaliif akka kaase isatu beeka. Kan biyya geggeessaa jiru isa ministeera gaarii iddoo barbaadetti filachuu dhiisuu irraa kaasuu kan danda'u isa akkuma torban darbe isiniin jedha. Waraanni bilisummaa Oromoo hooggana isaa lafa barbaade kaa'achuun mirgatti qaba. Abaluu achi kaa'i, abaluu achi hin kaa'in, abaluu kaaba kaa'a, abaluu kibba kaa'a jechuun hin dandeenye. Dr. Abiyyiinis kanuma. Isatu biyya geggeessaa jira ministeera lafa barbaade kaa'achuu danda'a. Malee waan injiinar Taakkaleen sabboonaa ta'eef injiinar Taakkaleen akkas ta'eef injiinar Taakkaleen sabboonummaan isaa amma jalqabe moo amma reefu wal baran kana isiniif dhiisa. Maaliif moo haasaan injiinar Taakkaleen kanaan dura? ሸኔ የሚባለው ለህይወትም አይጠቅምም፣ አይሸከመው የማይሸከመው በጣም ደካማ የሆነ ስብስብ ነው። ወጋ ካራ ቱረ ኢንጂነር Taakkalee fi Aadde Dagmaawwitu qaay masmarii irratti gadi ba'anii haasaa turan. Gaaffiif deebii isaan yeroo sana dubbatan guutummaa isaa hodhatanii keessa dhaggeeffatanii ispeeshaalii gara dhumaa irratti amma TPLFን guddisee gubbaa kana kaa'ee ሸኔ የሚባለው ስብስብ ደካማ ስብስብ ነው። Biyyaaf miti TPLF iyyuu hin gargaaru. TPLF iyyuu ofirratti baachuu hin danda'u. Warri kun warra harcaatu ganda keessaa dadhabduudha jedhee waraana bilisummaa Oromoo kana xiqqeessee lafa kaa'e. Aadde Dagmaawwitiin immoo yoo ilaaltanii rakkoo saba see keessa jiru tokkittiin dubbanne. Tokkitti injiinar Taakkalee dhuma tokko nama sookeettiitti kaa'ee kana iyya malee isee waan tokkittiin dubbanne. Nama kana egaa durii baay'ee jaalladhu kabajaa guddaa waa'ee Oromoo fi Oromiyaa irratti sabboonummaa isaarraan kan natti tola.
ሀሳን ሳስነቲ ቶለ ኢሰኒ በረ ማስተር ፕላን የአዲስ አበባ ጉዳይ የማንነት ጉዳይ ነው ጅዴ ሰነራ ካሴ ነንጃለዳ ጋፈ እኒ ሀሳ ከና ሀሴ ገሩ ከበጃንኮ እንዱምትኑን ገደ ማሊፍ አከምቲን ነምኒ ኢገሳ ጥቄስ አከምቲን ነምኒ ለሚሳ ጥቄስ ኢኩማ ሰነሞ አፋን አለጋቲን ጥቄስ ኢኩማ ሰነሞ ሚዲያ አለጋራት ገዲ ቤጥቄስ አኒጋ ኩነ ብረት ፍሮተመን ቀቡ ኢንጂነር ታከለ ሐረ ነምኒ ኦሮሞ ቶኮ ገዲ ቤ ሚዲያ ብራራት ደቄ አፋን ብራቲን ዮ ኢሳ አረብሰቴ አባሰናፍ ከበጃንኮ እልራሙል ቀቤራ ይችላል ኢዝ ወራነ ብለሱማ ኦሮሞ rakkoo akka oromootti jiru akka oromootti furmaata itti kennuu qabda malee dhattee qalmaaf hin dhiyeessitu. ህወሓት ማለት የሽፍታ ቡድን ነው። የወረበላ ቡድን ነው። አይ ሲያሳ ኢትዮጵያ ዋን አረበላለፈቱ ቦሪን ደገርታ ዋን ቦርዴድ ገፍቱሞ ኢፍታን በላለፈታ ባየረ ክሳራ ሲያስን ኢትዮጵያ ኩን ከናፍ የሮጋፊፍ ዴቢታተን ገዲባተን ያሶፍተን ኢላለቻኑ መዱበዳ በረሲ አናካነሞ ኢንተርኔት ዋን ቀበ ገደን ዲሱ አማቲ ፒኤልኤፍም ደንገደ የወሮበላ ቡድን ነው የሽፍታ ቡድን ነው ወለንጃኒ ቦሪሞታኒ ወሪን ቢየገገሱራፍ ዴም ነጋምቡ ኤደጋ አንጎ ወሊን እርማቹራፍ ዴም የሮሰነ ወል ሳልፈቹ ጥሩ ኢልማን ኦሮሞ ረቲስ ኦሎሊ ኦፈም ለሚ ኬሰ ይረትዋን እንታነ የሮዱበተንሲ አኩማ ከነ ወለቲ ቀበሜ ጉያ ተቆጥ ቃንፈታሙፍ ዴም ከነ ኢንጂነር ታከለ ዱዋዳፍ ጀቻንጅሩ warri aangoo irra jirtan warri gara fuula duraatti aangoo fi dhufuu kaatan aktivistooti keenya beektonni keenya gaafa gadi baatanii haasoftan haasaa keessan ilaalladhaa haasaan ammaa kun intarneetiin qabatee ta'a bar tokko gadi ba'a waggaa 3 waggaa 4 waggaa 5 booddee gadi ba'a yeroo waa dubbattan waggaa 10 booddee illee waan isin qaanessin akka ta'etti ta'a haasaa siyaasiin geeddarama yeroo namoonni aangorraa ka'anii aangorraa maaliif ka'an jennee wacanbaruu duwwaa otoo hin taane namni sun gaafa aangorra jiru gaaffii Oromoo bu'uuraan jiru kan dhiigi baay'ee itti dhangala'aa ture akka inni deebi'uuf maal gochaa ture. Ijoollee beekuuf miti, ijoollee qe'eetiif miti, ijoollee firaatiif miti gaaffii uummata Oromoo maal deebisaa ture namni kun aangorra jiraachuun isaa duwwaan maal na gargaara babbareedee dhufee haasaa gaggaarii haasa'uun isaa duwwaan maal na gargaara. Sa'aatii bareedaa uffachuu dhufuun isaa duwwaan maal na gargaara wayyaa bareedaa karabaatii bareedaa manatsarii bareedaa uffachuun footoo babbareedaa maxxansuun isaa duwwaan maal na gargaara aangoo sana kan inni argate dhiiga qabsaa'ota meeqaatiin nama keenya meeqatu aarsaatti kaffale erga gara aangootti dhufe uummata isaatii bu'aa maalii buusa maal hojjete waan jedhu ilaala maal na gargaaran aanga'aan tokko babbareedee miidiyaarra taa'uun isaa duwwaan naaf gaaffii uummata kootii yoo hin deebisu ta'e ummata kootiif bu'aa tokko hin buusu yoo ta'e achira taa'ee afaan Oromoo haasa'uun isaa duwwaan maal bu'aa nuuf qaba gaaffii baay'ee yoo qabna gaaffiin keenya akka deebi'uuf maal godhaa jira yeroo aangoorra jiranitti hawaasaaf bu'aa maalii buusan yoo bu'aa buusa jiru ta'e yoo wanti nuti hin agarre jiraanne nutti agarsiisaa irraa dubbanna hin galateeffanna akkuma adde Adaanechiin sagantaalee lamman sadan darbe keessatti galateeffachaa jiru jara kanas hin galateeffanna. Sagalee taanaa fi cinaa dhaabbanna maaliif hojii barbaanna gaa nuti adde Adaanechi amma dheertuu gabaabduu furdoo qalloo hin beeku jaan arge garuu hojii isheen hojjechaa jirtu tan gammade sagalee ishee namni hin dhaga'u garee hin qabdu kan ishee daawwachu kan gurra duduuchu hin qabdu garuu hojjechaa jirti waan babbareedaa godhaa jirti guyyaa 3 kana keessatti immoo waan murtaa'e garteettu magaalaa Finfinnee keessatti afaan Oromoo hin baratama mana barumsaa magaalaa Finfinnee jiru hundaa keessatti warra afaan Oromootiin afaan hiikkataniif akka afaan tokkoffaatti warra afaan Amaariffaan afaan hiikkatan akka afaan lammaffaatti barumsi afaan Oromoo ni kennama kana agarree gammannee adde aduu keenya nuuf jiraadhu waaqayyoon aangoo irratti aangoo siifa dabaluu jenneen because hojiitti waan amannuuf waan Oromummaa urgaa'u keessatti agarre utuu dhagaa meeqatti guuranii utuu arrabsanii utuu xiqqeessanii utuu mataa keessa gadha'uu barbaadanii hawaasa seetiif hojii hojjechaa jirti kana jabeeffachuu qabna bor wacanii wanti kun akka inni dudduubatti deebi'uuf irratti hojjechuu danda'u kana booddee eenyutu kunuunfata Oromootu kunuunfachuu qaba kana Oromootu jabeeffachuu qaba kana iseen hojjettee harkaan nu geessetti iseen irratti dadhabdeetti irratti arrabsamteetti irratti xiqqaatteetti nuti immoo waan kana kunuunfachuu qabna jabeeffachuu qabna warri biyya keessa jirtan warri Finfinnee keessa jirtan warri aangaa'onni mootummaa taatan warri bosona keessa jirtan warri bakka barbaadan jiraatan waan kun waan salphaa miti
waan kun waan salphaa miti jabeeffadhaa afaanni Oromoo magaalaa Finfinnee mana barumsaa keessatti akka inni baratamu gochuun salphaa miti kun dhiiga baay'eetu dhangala'e kanatti lubbuu baay'eetu darbe kanatti kanaafitu Aadde Adaanechiin galateeffanna malee Aadde Adaanechi gadi baatee haasaa babbareedaa haasa'uu isheetiin miti kan galateeffachaa jiru hojii isheen hojjechaa jirtu agarreeti hojiin kun jabaachuu qaba jenneeti tumsuu qabna jenneeti haamilee ta'uudhaaf yoo haamilee taaneef kan kana caalutu hojjetama jabaadhuu aduu keenyaatti jechuuf aangawoonni biraas warri aangoorra jiran waan Oromoo urgaa hojjechaa jiran ummata isaaniitii bu'aa buusaa jiran gosaaf otoo hin taane qe'eef otoo hin taane gandaaf otoo hin taane akka hawaasaatti Oromoo ija tokkoon ilaalanii Oromoodhaaf bu'aa buusaa jiran yoo jiraate yoo wanti nuti nagarra jiraate nutti ergaarraa dubbanna arraban sodaannu nuti namni dhugaa dubbatu arraban sodaatu irraa haasofna hin jajjabeeffanna hin galateeffanna waan xiqqoo hojjetamaa jiru kana waan argaa jirru kana immoo qabanne sanaaf galateeffanne isa guddaaf immoo tattaaffanna isee xiqqoo arganne kanarra jenne yoo deemne isa guddaa arguu hin dandeenyu kanaaf warri hojii gaggaarii hojjechaa jiran mootummaa kana keessas ta'e bakka adda addaa jiran yoo jiraatan nutti ergaa hojii keenya nuti gadi baanee sagalee ta'uu fi jajjabeessuu fi cinaa dhaabbachuun asumarraan immoo Aadde Adaanechiif dhaamsa tokko dabarsuu barbaada biyya keessaa ergaa baay'ee inni qaqqabaa jira erga gaafan waa'ee kee dubbadhe kaasee yoo xiqqaate guyyaatti ergaa 10 na bira dhufa barsiisota baay'eetu natti barreessaa jira hojii Aadde Adaanechi jalqabde kanatti gammanne Oromiyaa irraa dhufnee Finfinnee mana barumsaa keessaa hojii argannee jirraa jedhan haalli amma garuu keessa jirru kana akka kanatti yoo deeme Finfinnee keessa jiraachuu hin dandeenyu